Jalaa callisu nama gubbarra ba'uu barbaaddan qoosaan illee aynata qabdi jechuudha. Namni waan itti qoosuu qabu jireenya mataa kiyyatti qoosuu hin dandeessan. Yefallakkutuun yefallakkutuun abbaa fedhe filadhee waliin jiraachuu mirgan qaba, abbaa fedhee jokoofluu mirgan qaba, abbaa fedhee waliin deemuu mirgan qaba. Isin naan filtan jechuudha. Osoo asii Awurooppaa miti inshaallah baadiyyaa keessa jiraadhe maal abbaa keetii si galchaati. Maaltu si galchee? ወይ ራሱን አልቀየረ ወይ ቦርጩን አልቀየረ። ቦርጫሙ ምድረ ሸረሪታም ረመዳን አኒ fureen jira خلاص bikkuma deemutti maakii maakuma ja'a. Namni yoo si kabaje if kabaja, ilma dhiiraati, ilma dhiiraa hin kabaja, saniif si jalaa callisaa. Qoosaa qoosaan aynata qabdi gaayis, qoosaan beektu nama qoosa sirriitti beekudha. Garuu namni qoosa keessa waan isan galchine dubbachuu mirga hin qabuun isin hin jee mirga hin qabu. Waa'ee aanaa fi aanaa qofa dubbachuu qaban, waa'een biraa isaan hin galchu. Singilummaan kee dabulummaan kee isaan hin galchu isaan lameenu. እንዴ خلاص soomana mee furee dhumaan rakkoon hin jiru. Bishaan dhugaa ka'ee lafarratti. Maaltu isa galcheedha baraan amma maaltu isa guyyaa gaayis guyyaa meeqan isa obse haadha faaxee gaafadha, guyyaa meeqa bikkana harkeetti akkanuma jaa, wallaahi laaziim guyyaa meeqa jechuu. Namni guyyaa takka hin jaame maali gizee 100 gizee dhibba wal beenaa saayiba waliin nyaannee jira, namni waliin nyaatee dhugeef akka saayibatti wallaalu usee haasa'uu hin qabu jechuudha. Isin galee abbaa fedhe taatu firraan dhorkaan kana booda nam tokkolleen waa'ee jireenya kiyyaa dubbadhaati warri Kaayiroo wallaahi manatti isin dhufa takka takkitti keessan takka keessan hin sodaadhu anis shi አንዳችሁንም አልፈራም። እኔ kabajaa kabajaatutu kabajaadha jennee isin jalaa callisna malee isin sodaanneeti miti. Guyyaa meeqaan isin hin jee bar, guyyaa meeqa? Guyyaa meeqan bira kute akkas maakii Hojii malee jiraachuun just kabajumaaf na jaalatuuf malee waliin haasee naan kan namuwaan. Achiin jaakoon tokko miira keessa galeetti darbuu jalqabe markaba isa 10,000 10,000 kana buufu. Achiin akkasitti intini godhe, hikmaatu lammaffaa baate, kanumaan dhume, namni biraan jiru jedhe. Ati aslan fira takkaa jireenya keetti qabaattee hin beektu, maal goota gastii gubbarra simaa takkaa moomna garee bara. Bakki dhugaa dubbachuudhaaf bare ani Gizee meeqa riikardii wanti gadda 70,000 inni lammaffaa ba'e kunoo aslii wajjiniin tawadaadaarii cimaa ta'e. በጣም As akka aggaxaamii qanni tokko wayii yoom takkaa 30,000 geesse beekta, erga soomni kun seene dhiis torbii tokko dur 30,000 miti 10,000 galtee beektaati. Indee 40,000 seeneen beeka. 200,000 seeneen beeka mana sanitti. Duri kama mar duri amma Dooktar ati mucaa kana jidduun dubbati, wallaahi wabillahi dooktar dubbati, mucaa kana jidduun seenee. እሺ ወለድ Kanaas dubbati dooktar. አየ Nagaatti ዳኛ siin ታካሞን takka lama jira abdu naarsee jira dooktar. Maash qaabbata isaa isaa fi ani jidduu seenuu qabu callisee taa'uu qabaa maali? Ay dhuguma aartaa osoo hin ta'in ani hin fedhu amala akkanaa, waan akkanaa ay machanya malee namni bifa qoosaatiin waan garaa isaa keessa jiru baafachuu hin danda'amu, waan akkanaa daddabu yadaddabu ልጅ soomana furee wallaahi sira gaxaarraa abdussee. Kottu beeboo shuxaa namci wallaahi furee takka takkattiin isin arrabsa gattaayan. Rakkoon irraa yoo qabaate ani dubbisu abdusseen abdulaa abdussee alaan samanii gawwaa kana gawwaa adal namni jireenya isaatti fuula ofirraa jijjiireen beene gabbee waan amaan jaasa. Bifa qoosaatiin nama tuttuqu tana dhiisa, bifa qoosaatiin. Bakka gisee namni isin jalaa callisu nama gubbarra ba'uu barbaadan, qoosaan illee aynata qabdi jechuudha. Namni waan itti qoosuu qabu jireenya mataa kiyyatti qoosuu hin dandeessan. Yefallakkutuun abbaa fedhe filadhee waliin jiraachuu mirgan qaba, abbaa fedhee juhoofluu mirgan qaba, abbaa fedhee waliin deemuu mirgan qaba. Isin naan filtan jechuudha. Osoo asii Awurooppaa miti, inshaallah baadiyyaa keessa jiraadhe, maal abbaa keetii si galchaati? Maaltu si galchee? ወይ ራሱን አልቀየረ ወይ ቦርጩን አልቀየረ። ቦርጫሙ ምድረ ሸረሪታም። ረመዳን si fureen jira, خلاص. Bikkuma deemutti maakii maakuma ja'a. Namni yoo si kabaje if kabaja, ilma dhiiraati, ilma dhiiraa hin kabaja, saniif si jalaa callisa. Qoosaa qoosaan aynata qabdi guys, qoosaan beektu nama qoosa sirriitti beekudha. Garuu namni qoosa keessa waan isan galchine dubbachuu mirga hin qabuun isin hin jee, mirga hin qabu. Waa'ee aanaa fi aanaa qofa dubbachuu qaban, waa'een biraa isaan hin galchu jechuudha. Singilummaan kee dabulummaan kee isaan hin galchu, isaan lameenu. እንዴ خلاص, soomana mee furrii dhumaan rakkoon hin jiru. Inni bishaan dhugaa ka'ee lafarratti. Maaltu isa galcheedha baraan amma maaltu isa guyyaa, guys, guyyaa meeqan isa obse? Haadha faaxee gaafadha. Guyyaa meeqa bikkan harkeetti akkanuma jaa, wallaahi laaziim, guyyaa meeqa jechuu. Namni guyyaa takka hin jaame maali? Gizee 100 gizee dhibba wal beenaa, saayiba waliin nyaannee jira. Namni waliin nyaatee dhugeef akka saayibatti wallaalu usee haasa'uu hin qabu jechuudha. Isin galee abbaa fedhe taatu firraan dhorkaan. Kana booda nam tokkolleen waa'ee jireenya kiyyaa dubbadhaati warri Kaayiroo, wallaahi manatti isin dhufa, takka takkitti keessan takka keessan hin sodaadhu anis shi አንዳችሁንም አልፈራም። እኔ kabajaa kabajaatutu kabajaadha jennee isin jalaa callisna malee isin sodaanneeti miti. Guyyaa meeqaan isin hin jee bar, guyyaa meeqa? Guyyaa meeqan bira kute akkas maakii? Hojii malee jiraachuun Just kabajumaaf na jaalatuuf malee waliin haasee naan kan namuwaan. Laayikiin isin buune, maarreen isin buune, na jala deemte. Maaltu maaltu si galchaati? Waa'ee laayikii, waa'ee leenca mana gabbaaq. Arras kalees wanti narraa irratti hin jiru, gammachuudhaan በጣም ደስተኛ ነኝ በህይወቴ፣ ደስ እያለኝ ነው እየኖርኩ ያለሁት። Gammachuun qaba, amma isaa kanatti gammachuu guddaan qaban, fataa jechaan jiraachaa jiru. Wanna irraa irratti tokko illee hin jiru. Isin galee irratullee ani isin hin gaafanne jechuu, midira koota taamullaa. Deem boorcii kan kee ispoortii dalagee ofirraa wanni jee as osoo dhuftee dubbachuun duratti. Dhiira yoo inni si kabajnu akka dhiiratti of laali. ካለበለዚያ ረግጣለሁ። Yookiin namni hin bareedaa yookiin maallaqa qabaata. Namni waa lama keessaa takka qabaata. Waa takka hin qabdu bar. Maallaqa hin qabdu, malki የለ ምን የለ, namni waa takka amala hin qabdu. Namni waa tokko keessaa tokko qabaachuu qabaa bar. ምንም የለህም አንተ, waa takka hin qabdu. Abuu Ramadaan warra ittaan deemaati soomana, soomana isin. Ramadaanami baha, soomana isin hin galchu. Baha as jala. An abbaan fedhe jireenya kiyya keessa seenee akka harka dhiqatu nayyamuuf. Abbaa fedhe ta'ullee jechuun ማንም ለማንም ቦታ አልሰጥም እኔ። Abbaa fedheef jireenya kiyya keessa seenee harka dhiqachuu haasa'uu galabbaxamuu hin danda'u, siin galabbaxa malee. አይገርምህም? Qoosaa qoosaa qoosaadhaan nama tuttuquun hin jiru habiibi, qoosaa. Aaqila maddii dhahan jaalal maddii. Oromoon aaqila maddii dhoyti jette, okay? Maddii nama dhahatanii akka gawwatti nama laayinaa, namni gizee isin jala callise waan fedhe dubbatee wanti isin waan isin hin galle jira. As jala deemtanii naa seenaa nama miidiyaa irratti gaaffii waanaan jee nin deebisa afaan. Kana booda wanti jala callisu hin jiru. Keessaawuu feemasoota ofirraan dhorkaan bututtaa waan akka feemasii ta'ee hin beekun. Ramadaana keessan ramadaanni karabbiiti keessanii miti. Inshaallah bishaan qicadhee asirra taa'ee dhuga maal fiddan? Soomana isiniif soomana rabbii soomana malee. Callisee ramadaana jee callisee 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 jechaa nama dira. Waan akkanaa hin fedhu. Safaaxaa na waliin hin safaaxin har'a booda. Na waliin hin safaaxin. Na waliin safaaxaa hin godhin amma booda. Na waliin hin haasayin har'a booda. ባለጌ የማንም ልቅምቅም የሰው ልክ አያውቅም። ቢያውቅም ቢያውቅም አይጠነቀቅም። ጃማሪ ከዛሬ ጀምሮ ስሜን እንዳጠራኝ ስምህን እንትን ይንሳውና ሲዋሲን jechuun wallaaleeti miti beekaa si dhiise malee. Gizee meeqa na hinta gizee meeqa arra booda maqaa kiyya nan kaasin abdusee arrarraa eegani maqaa kiyya nan kaasin bikka na harkitetti maqaa kiyya na kaasite abdusee dhakaa guurradheeti mana sii dhufaan safaaxaa hin beekuan akka nama biraan hin se'inan akka ayi dubartii manatti dheeyxee fi koo gabba ijattee miti maakiin akkasitti hin fakkaatinan. Maakishaateen maal taate? Salaamu alaikum. Humaan taane beelawaa kan warra beelawtoota kaayiroo kana malee. Kanuma taa'ee laayikii namaatiif maal kan nameef taa'ee eegana jala taa'ee faaraa kana. Maal obsa ture amma jeniif ulfaataa miti. No እና አርሴ ሲኒጋሊ አኒ ሰፋጣን ጃለዱ በጣም ራሴ ብሬ የምኖር ሴት ነኝ እኔ። Just yookaan aslitti himtee narraa qabaa jechuudha. Maaliif narraa qaban dhakaanii mataa keessa dhahanii nam tokkotti nama ni maddu hula bootaan ammaa farsawu yoon harkaan dhakaanii mataa isaa adda baqeessaa baabdusee kanaan wallaahi billaahi tokko nama sodaadhu amma booda tokko isin jalaa callisee hin jira iraarraa wallaahi isin jalaa hin callisu amma booda. ማኪን ተን አፋን እቲ በንተን ሀርከት ቅቀተን የሚቲ እኔ ለራሴ በጣም ክብር አለኝ። ኦኬ ማኪ ኢሰማ ማሊስ ፕሊዝ ስታፕ ስቴፕ ሰን እንጌን ነመ ቤታ ስቴፕ ሰን ይረኛ ዋን ኢሳን ገልችኔ ማልቱ ኢሳን ገልች ዋይ ጅረኛ kiyya dhuunfaa maaltu isaan galchise akkasii bara siingilummaa sana akkas turte bara siingilummaa akkas turte sadaqatti sadaqatti hin gammadu an sadaqaadha kun sadaqaa sadaqaadha bar kun khalaas sadaqaan dhumattee dhumattee bakka allaka gana biyya maaliif bakka sadaqaan dhaabbattiidha baga dhaabbattee hunarraa alhamdulillah rabbil aalamiin maal naa gootee beeti na qabdee deemte malee. Likkii isaan. Amma sadarkaa guddaarra jirti amma amma sadarkaa nama lifteerti amma just Hoo hoo gudii bar. No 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 just obsii jedhaan ammatti amma hedduuti sirra jira. No sanii miti bar hedduu obse wallaahi si waan argine warri argitan yoo jiraatan bikkan deemutu gastirra yoo lagar maakii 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 qoosa jeetin koofla wallaahi namni kun qoosaan illee hanqa qabani beekta qoosa qoosa jeetuman bakka hayyee jeetuman koofala koofla namni kun gizee hojii koofalte wallaahi qoosaa keessa si dira isin galee qoosaa keessa nama diran jechuudha. Atillee qoosaa keessatti himi kan narraa dhaabadhu jedhee barbaadde. Narraa dhaabadhu. Jedhu ani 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 amala kiyyatti ashmurii hin beeku laal. Ani gilsiidha ani kijibas hin beeku akkana akkana hin beeku yoon dubbadhe qaxataan dubbadhaan. Hin jaaladhu akka dullatti Gabra Sillaaseetti ashmurii darbachuu. Warri bara Minilik jiru hundinuu na waliin hiriyaa ta'e ashmurii nu dura nurra darbata. Maal dhageeffadhu tokkoffaa ofumayyuu itti himanii dubra ati dhiiraa narraa dhaabadhu waliin magaallu jedheen tokkoffaa. Lammaffaa immoo hiriyaa isaatti himattee narraa dhoorgaa mucaa kanaa ani amala isaan barbaadu. Kottu ilma sarbaadhaas. Haji Umar ka Haji Abdul Jabbar. Keessumaa